akkam jirtan nageenni waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u adda video adda ta'e qabadde sini dhiyaadhe jira please video kanana hordofaa warri maatii keenan taane maatii keenna ta'uuni please share like subscribe godha maatii keessaniif riyoota keessaniif woli keessaniif share godha wal jajjabeessuun ammoo amala nuttaa ta'u sinin jedha ada video adda ta'e kaisini jedhee fi biyya alaatiinni barbare akkamitti akka hojjechuu dandeennu maatii rakkisuu oduu hin taane asittillee hojjechuu dandeenna kanaan booda isaanii finnamalee biyyarraan fidannu jedhaane na hordofaa pilis video kana galatoomaa. Kunoo akkuma argitan kana aduu keessa guyyaa lamaaf akkanatti sirritti badhisee tursiisee jechuun. Sirritti goguu qabaa dallazuuf yookiin naan mi'eessitu garaagaraatti buuftanii sukkuumuuf dura barbareen goggogee jalli isaa kun ammoo bakkiin daalacha fakkaatu kun garaa hiddaa fakkaatu kun qaccee isaa fagootti irraa caccabuu qabaa. Kunu amma irraa cabsuu eegalee jira. Hedduu illee nama gubuu. Akkuma barbaree biyyaati garaagarummaa hin qabu bifti isaa ammoo xiqqoolee ootti gootanii jettan waci keessan akkam akka inni bareechisu akkam akka mi'aa isinitti mee hin danda'u hedduu tokko bareedaa bifti isaallee adda kunoo akkanatti irraa caccabu qaba sanyii isa keessaallee hunda isaatti hin buusaniyyuu sababi isaa barbaree nama jala daala keessaa. Waan ta'eef ittiin buufneeyyuu qaccee isaa lafa irraa caccabsillee hin gatama. Kanaan booda ammooyyuu oduu gara dallatuu hin deemne diqqoosii aduu keessa turuu qaba akkanatti jechuudha. Ergaa gogeen booda garaa mi'eessituu garaagaraatti buusee garaa sukkuumee dallazuutti deemaa jechuudha. Kun orgoo gurraatti kororimaa. Kun ceenaddaamii yookiin caarontaa naccaas immoo yookiin naa urgoo daalatti sigaa matsbashaa yookiin naan ammoo isa fooniifillee barbareefillee fayyadamnu baaluma mukaati sooqiddaa shunkurtii gosa lamaa fayyadameera shunkurtii diimaa zinjibilii. Shunkurtii diimaa kun ammoo orgaanikii qullubbii bassoo bilaanillee jira jiidhaallee ta'ee gogaallee yoo ta'e itti godhachuu dandeettani ani garuu jiidhaan qaba dura oduu mi'eessituu kanaan hin sukkuumneen duratti caccabuu qaba maashinii shunkurtiitiin caccabse'anii. Akkasii didiqqaatee saayizii isaa caccabuu qaba mi'eessituun kiyya kana fakkaata ergaa daakameen booda sirritti barbaree qara caccabe sanii walitti sirri sukkuumamuu qaba. Guyyaa tokkoo fi sukkuumame akkasitti hafuurri akka keessaan baanetti lafa buluu qaba achiin booda deebee gogee daakkama jechuu ammas na hordofaa baay'ee galatoomaa.
amma gara xumuraa deemaa jira. Mi'eessituun asirratti argitan kun gogaa kagogeeru jiidhaan dura waliin dallazama sukkuumame jechuun amma daakuuf waan ta'uuf gogaa itti buusaa jira. Kunoo maashinuma kanatti daakaa kanaan durallee garbuu miccirraa daakuu marqaa mixmixaa itti hojjadhee viidiyoo irratti argisiisee jira. Iddoon keessanillee bitattanii ittiin tajaajilamtanittani kunoo kana fakkaata. Barbaree biyya keenyaatiin garaagarummaa hin qabu. Gubiinsi isaallee maayildii baay'ee naman gubu. Daammanis nyaachuu danda'ani. Bifti isaallee akkuma asirra argitan kana iddoo tokko bareedaa xiqqoollee otti buuftan diimaa kalarii isaa bareedaa isaa godha. Galatuma hamma viidiyoo gara biraatiin wal arginutti torbaan gaarii fayyaa naa ta'a.